ይኸው 3 ዓመት ዝም ብሎ አለ። አዎ ቦታ ተሰጥቶኛል እኮ እዚህ እንድኖር ቦታ ተሰጥቶኛል። እዚህ ጋር በጆንያ ታፍኜ ነው የመጣሁት። በጆንያ ጅቡ የቱ ጋር? እዚህ ጋር ነው። አይታየም? ይሄ አይጠፋም። እንዴት ታዲያ ደግሞ 3 ዓመት ነው መኖሪያ 3 ዓመት ሙሉ? አዎ ናይስ። ጅብ መግባቱን ታውቂያለሽ? ቆዳውን አይቻልም። የጅቡን ቆዳ ቆዳና ያ መጨረሻ ደግሞ ሲሰቅላት አጥንቷን ሲሰቅላት አይገርምም? አይነሽ እያየ ማለት ነው። አዎ ማለት ከየት እንዳመጣት አላየሁም። በዚህ ስለነበረ እንትን ጅቡ ማለት ነው። እንደዚህ ክትፍ አረጋት ግን አየሁ። ያ ነገር እንትን ነው የአጥንት ነው። የጅብ አጥንት መሆኑን አውቀሽ በኋላ አየሁት። የእግሩን አየሽ? ቆዳውን እዚህ ተዘርግቶ ቆይተዋል ብዙ ቀን። የጅብ ቆዳ አይገርም? እዚህ ጋር ነበር የተወጠረው? አዎ እዚህ ቤት ነበረ፣ በዚህ ጋር ነበረ። እኛ እዛው ምን እናጥራለን ቆይተዋል አይደል? ስንት ዓመት ነው አንተ? 3 ዓመት ሊሞላኝ ነው። 3 ዓመት ታዲያ ይሄ መጥፋት አልነበረበት? ለምን ቦታ እኮ ነው። እዚህ ቤት ነበረው። አሁን ባላ ነው ያፈረሰችው። ቤቱ ከለል አድርጌ ነው እዚህ ያረድኩት። እዚህ ጋር ወንድ ጅብ ነው ሴት ጅብ ነው? ወንድ ጅብ። እሺ ና የት ነው ያለው ደግሞ እግሩ? ናይት አስበላት ተቀጭቀጭ አባዳት የታል የታል? በል አምጣ አውር በል ዶላ ነገር ፈልግና በል እንካ አውር አዎ ባክ ያስ ምንድን ነው እች የምን የቤቶች የጅቡ ስንት ዓመት ነው? 3 ዓመት። የሚገርም እኮ ነው። እጁ እንትን 5 አጣ እንትን ይሄው 1 2 3 4 5 የሚረግጥበት ይሄው አይገርምም? ግሩም ነገር ነው። ደብተራ እንግዲህ ያው ያጋንንት ስራ ምን ለአባታችን ለሰው አልገልጽ ነው ታውቁት የለ ያጋንንት መላክ የነበረ ነው። ያው ተዋርዶ እኮ ነው ክብሩ ተገፎ እኮ ነው። ያጋንንት እንዲህ ያደረገ ልጆቻችን ሰውን እንደዚህ ያጠፋል። ከፍቅረ እግዚአብሔር ይለያቸዋል። ዝናብ እንዳያገኘው አርኪ ዝናብ ካገኘው ምን ይሆናል? ይበሰብሳል፣ ይረክሳል። አሃ እንዳይረክስ ነው ራሳቸው። እሺ ሌላስ ደግሞ የቀረ ምንድን ነው? የት ነው? ምንድን ነው ያለው ሌላ? ጎሽ ቀንድ አለ። እስቲ አውጣ። የጎሽ ቀንድ አውጣ። አለኝ። ይኸው አውጣ። ይኸው ምንድን ነው እሱ? የጎሽ ቀንድ ነው። እስቲ እሺ ሌላስ? ይኸው ምንድን ነው? ድንጋይ ነው። ድንጋይ፣ ጥቁር ድንጋይ፣ የወንዝ ድንጋይ። ይኸው ምን እንድትሆን ነው? ድንጋይ እንድትሆን ነው። አንሳ እዛ ጋር እዛው አንድ ቦታ አድርጉት። ድንጋይ እንድትሆን ነው ሰበሰብከው? ምንድን ነው የጎሽ ቀንዱ ዋናው ዓላማ? ልትባር ነበረ ቤቱን ጥላ ደረስክም። ጎሽ ቀንዱ ምንድን ነው ዋናው? መስታብዳለሁ። አንድ በአንድ ንገረኝ። አሁን እነዚህን እያንዳንዷን ይሄ ነው ካፍዝዝ አደንዝዝ ጋር ተጨመረ። አዲሱን አዲሼ እኔ ያልቻልኩትም በብር ገዝቼ ከደብረ ብርሃን ይሄ ደብረ ብርሃን፣ ይሄ ደግሞ ከደቡብ ብር ገዝቼ ነው ያመጣሁት በብር። የጎሽ ቀንድ ነው። አዎ ይሄን አፈላልጎ አልኳቸው 1500 ብር ከፍዬ ነው ያመጣሁት። እሺ ዓላማው ይሄኛው ምንድን ነው አልከኝ? ማብራት። እንዴት አድርገህ ነው የምታበረው? ያው ማክነፍ ነው። ሳብዶ አንድ ቀና አስጨነቅኳትና ልጥፋ ብላ ከዛ ከገራጁ ተመለሰች። መቼ? ቆይ 2 ዓመት ሊሆነው ነው። ልታበራት? አዎ አንሶላ ለብሳ ሄደችና ተመለሰች። አንሶላ ለብሳ? እሱ ጎረቤቷ ታውቃለች? አያውቅም። አታውቅም? በተኛበት ነው 11 ሰዓት ሁሉ ሰው በተኛበት ነበረ።
ልታበራት ነበር። እዛ ስትደርስ ግን አመናታች። ስንት ዓመት ሆነ የጎሹ ቀን? እሱን 3 ዓመት። የድንጋዩ ዓላማ ድንጋይ እንድትሆን ነበር፣ እንደሱ እንድትሆን ነበር። እንዴት? እንደራሱ እንደምኑ? እንደ ድንጋዩ። እንደ ድንጋዩ። ቤቱን እንዴት ነው ያደረከው? ይሄ በቃ ዝም ብሎ ኦና ነው ያደረከው አይደለም። እኔ በጣም ስልጡን ነኝ። አታውቅኝም ስለሆነ ከፋፍዬ ነው የምገዛው። እሺ ቃልስ ከፋፍሎ መግዛት መጀመሪያ ይኸው አለ። ምኑ? ይሄን አባረርኩት። የቱን? ወንድምየው ነው። እሺ እሱን አባረርኩ። ምንድን ነው ከባል ማፋታት ጥቅሙ ምንድን ነው? ያስደስተናል። አልጋው ላይስ የተደረገ መተት አለ? አዎ በየጊዜው ነው የሚበተነው። ሴትዮዋ ሰጣቸውና ይበትኑታል። ሌሊት እሷም ልጇም እሾህ ሆኖባት ያድራል። አልጋው ወስዳት ከዛ ሲጨንቃት 3 ዓመት ሶፋ ላይ ተኛች። እስቲ ያሳየና ሶፋው እንዴት እንደምታስተኝ ያስበል። ወይ ተዛኛ ገው ስራው ላይ ስትመጣ በቃ እስከነ ልብሷ እንደው አለችበት። እሺ እዚህ ነው ማስተኛ 3 ዓመት ሞት። እስቲ እንደት ነው ቁርብት? በቃ እዚህ ልጇን ታስተኛለች። ነይ የሚጣስ እንዴት ነው የሚጥሽ? እንዴት ነበር የምተኛው? ቲቪ እያየን በዛው ወጥተን አንቺ ቲቪ እያየሽ ወስደሽ እሷስ እዚህ ጋር ምትል ዝም ብላ ሌሊት ነው? አዎ አንዳንድ ጊዜ በደረስ ወላሞ ነጣላ ምናምን አለ እዚሁ እንዳለች። ለምን አልጋው ላይ አትተኛም? አልጋው ላይም ልተኛ ብትፈልግ ብትገባ ላሳይህ። እሷ ልጅ ነው የምትተኛው። እንዲህ ለብሰ ለብሳ እንደው አለችበት። እስቲ ቤቷን ወዴት አትረን? ወደዚህ ወደዚህ አድርገው ወደዚህ ግልጥ። ለምን ወደዚህ አታስተኛም? እነሱ ማለት አልፈጣጥኩም። አላማችሁ ምንድን ነው? ማፋታት ነው በቃ። እሺ መቃባ ከነልማ ከነፈረ ቁልቁሉ ወቀዮ ተቆን አሜን ወተውነ ወቀዮ ክርስቶስ ክርስቲያና ከንጀራተን እንደንት ከሰን ነጋባ ከስጅራታን ስንጋፈዳ ከሚሆነ ገሰኒ ከምን ቱርታኒ ገለታ ወቀዮ ጎፍታ ከኝ ኮልቸከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ የተፍ ገለንልፍን ኢሳፋታው እጋ ወርን ሰገንታ ከኖርደፋ ጅርተን ከጅረት ነገኛ ወቀዮ ስኒፋ ባየት ጀቻ ሚዲያ ከናትን ሚዲያ አላዶርቱ ቢትን የርሁንዱማ ልቡ ነማ kan fayyisuu danda'u wan nama kan tasgabbeessuu danda'u kan namni ittiin boqonnaa argatu sagalee waaqayyootii fi hojiin warreen seexana wajjiniitiin hojjetanii maal akka ta'e kan ittiin saba kiristaanaa biraatii fi saboota biraatiin gahamudha waan ta'eef miidiyaa kana kan keessan taasifachuu inni sinaan siniin jedha warreen kaanitiifis immoo sheer godhaa fi akka jarris wantoota akkasii irraati fayyaniif siniin jedha. Egaa akkuma argitani rakkoo ilma namaa ni beektu. Wantoota amma isin dhaggeeffachaa turtan kuni afaan Amaariffaatiin kan dubbatamaa ture rakkoo mana nama hundumaa keessa jirudha. Magaalaa keessa, baadiyyaa keessa mana nama hundumaa jira. Kun akka dhokachuu hin dandeenye. Namni keenya waraana mootummaan hin beekne, waraana lammiin namaaf hin beekne rukutamee dhumaa jira. Caccabee barbadaa'ee badaa jira. Hanga yoonaatti badaa tureera ammas badaa jira. Gara fuulduraattis ni badaa jira jechuudha. Jarreen badii kana raawwatan immoo kallattii kamii hundumaan iyyuu amantaa kan da'eeffatanidha. Mana amantaa adda addaa keessa kan jiranidha jechuudha. Warreen akkas godhani. Egaa ammum akka ilaaltan kana rakkoo dubartiin kun irra jirtu agartaniittu. Dubartiin kun bakka tsabalaatii dhukkubsattee osoo deddeebitu akka tasaa luba girmaadhaan wal agarti. Isa gaafa waaqayyo ishee fayyisuu ka'u gara isaan tajaajilanitti ishee geesse
Yeroo kana hafuurri seexanaa kun qabamee fi qaxxitaa isa geesse manatti fuudhee gale jechuudha. Nissa abbaatiin ishee jiru namoonni ollaa jiranii fuudhanii gale. Hojii matatanyoonni godhan, hojii dagaamoonni godhan, hojii warri falfaltuun godhan gadi baasuu dhaqee jechuudha. Kanaatiif utoo waa'ee kanaatti hin darbiin dura waa tokko jedha waa'ee luba Girmaa jechuudha. Baay'ooliin akka luba Girmaa hin jaallanne beekamaadha. Maaliif jibbuu seetanii? Waa tokko hojii warri akkuma isiniin jedhe mana kiristaanaa keessa dhokatanii, kaabbaa mana kiristaanaa keessa dhokatanii, fannoo gooftaa jala dhokatanii, qiddaasa jala dhokatanii warreen hojii matatii kan hojjetan isaan biratti immoo wanta gaallaxuuf isaan immoo humna waaqayyo isaanii kenneetiin waan ifatti baasanii fi mistira keenyatu baay'ee gaafa jedhanii abbaa kana ni jibbuu jechuudha. Mi'a ta'u warreen abbaan Girmaa kuni shibaan hedduun kan seexanii xaxee lafa kaa'e yeroo isaan biratti fayyee deemu ni agarra. Yeroo namni abdii kutate, seexanni abdii kutachiise, gaa'illi abdii kutate yeroo isaan biratti dhaqee humna waaqayyootiin fayyee galuu ni agarra. Haa ta'u malee warreen mana kiristaanaa keessa jaarraa 18ffaa kaasee abbaa baahiree irraati kaasee warri xilaacha lammii qaban batalee saboota adda addaa qaban mana masaraa mootummaa keessa ta'anii uummata kan wal fichiisaa turan isaanii achi keessatti anaggasanii waan jiranii zaarii hodi nigistiidha waan jiranii fi akka seexanni tuqamuu tasumaan barbaadan hanga yoonaatti jechuudha. Kanaaf abbaan kun immoo humna waaqayyo isaanii kenneetiif sigdatiidhaan soomii kadhannaadhaan jabaatanii namoota hedduudhaan maftee kan ta'anidha. Namoota kumaatamaatiin biyyi keenya gaafa isaan dhiibdu biyyi keenya Itoophiyaa keessatti beeteknetiin Itoophiyaa keessaa gaafa isaan dhiibu ormi immoo isaan fudhatee biyyoota alaarra naanna'anii namoota hedduu kan afaan isaanii hin beekne yeroo isaanii kadhannaadhaan fayyisanii agarreerra. Takka matatanyaadha jedhu, takka dagaamiidha jedhu, takka xonqaayiidha jedhu waan isaan hin jenneen hin jiru. Akka warra gooftaadhaan hafuura Beelzaabuliin seexana baasaa jedhan jechuudha. Ofii seexana kan namatti erganii warreen kan immoo deebii nama tacha'u warreen kan jiru. Ofii namatti ergu ofii ta'anii nama tacha'u jechuudha. Ofii qulqulluu ta'anii isa kan biraa xuraawaa godhu jechuudha. Kanaatiif abbaa kana bukkeetti namoonni hedduun fayyaniiru. Akka namoonni immoo isaan bukkeetti hin tajaajilamne gochuuf immoo dubartoota adda addaa qindeessanii batalee dubartoota warreen fagan jiru. Warreen zaarii anaggasan, warreen dhiiga mana isaanii jala naannessanii diban jarreen kun isaanitti ka'anii ture hin danda'amneef malee. Abbaa Girmaa kun namoonni hedduu isaan bukkeetti fayyeera. Namoonni hedduun isaanirraa barateera. Namoonni hedduun isaanirraa baratanii sagada waaqummaa baratanii mana kiristaanaa tasaalamuu baratanii lubbuu isaanii kan fayyisan jiru. Namootuma warreen abbootii kana jibban keessaa nama tokko isaanii fayyisa argine hin beeknu. Isaanii nama arrabsu, isaanii nama tacha'u, isaanii nama filatoo qoratoo jedhu sana godhan malee hin agarre jechuudha. Kanaatiif abbootii akkasii Oromiyaa keessatti baay'ee qabna. Garuu abbootii kanaa bakka hin qabnu. Abbootiin kun mana kiristaanaa kan biraayyuutu baay'oollee isaanii dhiibamanii jiru. Eenyutu dhiiba? Dabtaraatu dhiiba. Dabtaraa kan qinee maahilatii qabatee dhaabatee jiru, kan maqdasii qabatee jiru. Isatu namoonni abbootiin namootaaf furmaata ta'an, abbootiin namootaaf fayyina ta'an, akka waaqayyo kennaa isaaniif kennetti namoonni namootaaf fayyina ta'anii yeroo ammaa kan hin jaallataman. Dabtaraa xonqaan hin jaallatamaa isaan sun hin jaallataman jechuudha. Batalee Oromiyaa keessa abbootiin hedduutu jira. Akka warra kaanii sana abbootii keenya dhiibuu hin qabnu. Nama meeqa shibaa ta'ee jira seexanni xaxee, nama meeqatu ulfa seexanaa ulfaa'ee jira, nama meeqatu lubbuu isaa dhabee jira, nama meeqatu maraatee jira, nama meeqatu boqonnaa dhabee jira. Abbootii Oromiyaa keessa jiranii, abbootii afaaniin saba isaatiin tajaajiluu danda'anii, abbootii afaan sabaatiin salootii gochuu danda'an, kadhannaa gochuu danda'an kunuunfachuu qabna jechuudha nuti. Kunuunfachuu qabna. Yoo nuti isaanii kabaja kennine waaqayyos nu kabaja. Sababbaan gaafa cabsee ormi jaamsa maal jedhamti akkas ta'uu nu jalaatiin qabna jechuudha. Maaliif abbootii hedduu argaa jira yeroo isaan kurkurfamanii dargaggoota irratti ijaaruudhaan, dubartoota irratti ijaaruudhaan, maallaqaan namoota irratti bituudhaan abbootii meeqa kan kurkurfamaa jiru namoota hedduun beekan abbootii meeqa Oromiyaa keessaati jechuudha.
Oromiyaa keessaati. Maqaa balleessiidhaan kan isaan qabne irratti fe'uudhaan inni dhukkubsate waa'ee dhukkubaa beeka. Inni fayyaa garuu waa'ee dhukkubaa hin beeku. Inni dhukkubsate qoricha barbaada. Inni fayyaa garuu qoricha hin barbaadu. Maaliif fayyaadha waan ta'eef jechuudha. Gooftaanis kanuma dubbate waan ta'eef. Kanaatiif keessattiyyuu Oromiyaa keessa abbootiin jiran sirriitti nu yaaduu qabdu saba keenyaaf jechuudha. Sabni keenya gara qaalluu jalatti deebi'ee kufeera. Qaalluutti deebi'aa jira sabni Oromoo. Qaalluu jechuun aadaa fi qaalluun garaagaridha. Aadaan Oromootii fi aadaan qaalluudhaaf sagaduu, muka dhadhaa dibuu, waaqa garaa gurraacha tokkicha maqaa dhibbaan jedhan kuni kitaaba qulqulluudhaan ala waan ta'eef bila caala saba keenya gara waaqeffannaa Oromaatti gara bara kakuu moofaa sanaatti haalli deebisuu godhamaa jira yeroo ammaa kana. Yeroo ammaa kana muka jalatti akka namni dhaqee sagadu, muka jalatti akka namni dhaqee dhadhaa dibu, akka namni dhaqee dhibaafannaa achitti dhibaafatu haalota hedduu godhamaa jira jechuudha. Hanga manni qaalluu sun deebi'ee ijaaramutti jechuudha. Qaalluu jechuun bultoo seexanaatidha. Bultoo seexanaati kan seexan irra bulee waa dubbatu jechuudha. Yeroo ammaa kana immoo kitaabni qulqulluutu abbaan seeraa keenya kitaaba qulqulluutira. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni beekna. Maqaan isaa Yesuus Kiristoos Amaanu'eel madaanii alam jenneetu maqaa isaa waamna jechuudha. Galaanaan fakkeessanii inni kun inni waa'ee galaanaa waa'ee kakuu moofaati. Gurraacha maqaa maalii tokkicha maqaa beekaa kan jedhamu kun kitaaba qulqulluu keessa siistemii ittiin nama gara sanatti achi dachaasanii danda'u waan ta'eef ati waan akkasiirraatii of qusanne aadaan gaariidha. Aadaa saboo fi duudhaa saboo fi jaallachuu kabajuun gaariidha. Garuu waaqeffannaa ormaa ishee achi keessa jirtu. Achi keessatti ishee nama deebisuu barbaadaa jiran kanarraati otoo gara wangeelaatti deebineeti. Wangeelli maal jedhata hojjenneeti bareeda jechuudha. Egaati akkuma ilaaltanii dubartii ammaa kanaa rakkoo ishii yoo agartanii haadha qe'ee sana hundaatidha. Haadha qe'ee sanaatidha. Qe'ee ishii sana keessa kan jiraanne maal irratti godhanii irratti matatii irratti godhanii maaliitiin irratti maxxantamte maalii irratti daggamanii dhiiga waraabessaatiin dhiiga waraabessaa gogaa waraabessaa haaraa qalame fiduudhaan dhaqanii gogaa sana maal godhanii mooraa ishii keessatti dhaqanii dhiiga waraabessaa sana gogaa waxxaranii jechuudha. Tokko dhiiga sana dhangalaasuun akka ishiin dhiigni ishii dhangala'ee duutuufidha. Gogaa sana waxxaruun akka ishiin yeroo hunda dhiphattee, yeroo hunda cannaqamtee, yeroo hunda boossee, yeroo hunda of nyaattuufidha kan isaan akkas godhan jechuudha. Haa ta'u malee waa'ee waraabessaa kana gaafa laallu yeroo baay'ee warreen waaqayyoo irraatti xiqqoo achi garagalanii waraabessa kana ilkaansaa jedhu, nyaarasaa jedhu, harkasaa jedhu, maaloo jedhu. Waaqayyoon barbaada. Fakkeenyaaf makiinaan rukute yookaan asfaaltii irratti ajjeesseera taanaan dafanii sassaabbatu jechuudha. Yeroo baay'ee konkolaataan yeroo deemu sagarreera jechuudha. Kun barteen barbaachisneedha. Bartee baay'ee miidhaa aada malee jechuudha. Baay'ee miidhaa guddaa namarraatiin ga'uudha. Kanaatiif Waaqayyoo utuu amantaa qabaanneeti Waaqayyo gogaa waraabessaa malee nu fayyisu buudaarraati matatiirraa digimtiirraati nu fayyisu. Garuu seexanni gaafa laphee namaa dhaqee akka fa'u gara waraabessaatti nama garagalcha jechuudha. Baay'een tonkoliin hedduun gogaa kanaatiin hojjetama jechuudha. Kanaatiif dubartiin kun maaliin itti hojjetame tokko gogaa isaa fiduudha. Madaabaraadhaan godhanii fidanii dhiiga sana lafa irratti waxxaruudhaan jechuudha. Dhiigni waggaa 3 bokkaan ganni illee itti roobee dhiigni achi hin banne. Maaliif achirratti seexanni achirratti qubatee jira waan ta'eef maal akka ishiin taatu dubartiin kun akka ishiin manaatii badduuf jechuudha. Dubartiin kun akka ishiin manaatii badduu jechuudha. Kanaaf gogaa waraabessaatiin akka dubartiin kun tasa qaayyaatu ta'e jechuudha. Har'as baay'ee jira biyyoota keenya keessaa indaanqoo gurraatti dallaa jalaa waaluudhaan qalama diimaadhaan barreessanii kalleettiidhaanii waan tokko tokko godhanii awwaaluudhaan keessayyuu bahanii mormatti nama hidhachiisuudhaan batalee warreen daa'ima qaban kana baay'eetu jira. Daa'ima isaanii irratti dabtaraan barreesseetti kenna. Barreesseetti kennee mormatti hidhachiisuudhaan gogaa waraabessaati akka ishiin hin baannanne akka ishiin fincaan ofirratti hin fincoofne
akka ishiin ijji namaa hin dandeenye jedhanii taphatanii itti kennaa jiru jechuudha. Kun amma immoo bara keenya keessa maal ta'e zamanaawwii ta'eetu Dirsaana Gabriel, Dirsaana Mikaa'el jedhanii kan dabtaraan itti taphattabe morma ijoolleetti halkanii qaajja'u irraati. Halkan rifaasuu irraati isinii eegaa bitadhaa jedhanii dallaa mana kiristaanaa keenya jalatti gurguru jechuudha. Garuu gaafa dhaqxanii bantee ilaaltanii maqaa Saatanaa'el kan qabudha keessatti jechuudha. Ana akka namni qeessaa gadhiisu namni baay'een qeessaa gadhiisee jira. Oromiyaa keessatti qeessaa gadhiisee du'an barbaachisne godaansa barbaachisne irratti kufeera jechuudha. Kanaatiif nama akkuma ilaaltan dubartiin muuziqaa ishiin keessa turte siqaayii guddaadha. Dabalee harka waraabessaa agartanii harka waraabessaa dhaqanii mana ishii jala kaahanii mana ishii jala harka waraabessaa kutanii harka waraabessaa maaliif kutanii? Waggaa 3 harka waraabessaa tonqoogiin taa'uunsaa maal mi'a akkam rakkoonsaa agartaniittu. Dabalataan waa'ee harka waraabessaa kanaatiin jissiya tokko namni mana tokko takka ayyaana jiraanna ture. Amma akkuma isheen afurii kun dabri biraaniiti maaliin dhufe jedhe kana namoonni tokko tonkolanyaan biyya nama arrabsiisan jiru waan ta'eef yeroo tokko amboo mana wayii kiraa fudhannee otoo jiraachaa jirru hiriyaa tokko wajjiniitiin yeroo hundumaa foolii wayiitu nutti dhufa ture. Foolii wayii nutti dhufu sana uma shakkaa gibbii sana keessa darbuun hin danda'amu karaa mana fincaaniitiin ala dhorkaadha. Gaaf tokko humna nageenyaatiin manni kun sakatta'amuu qabaa jedhanii shakkii waan ta'eetiin gaafa dhufanii nutis maaltu mooraa keessatti nu mudate jennee kaanee dhaabannee ilaale. Gaafa laallu foolii maaltu ga'ee xiraa jedheen fifittaa waan ta'een jiru gaafa ol jedhanii ilaalanii harka waraabessaa tasii gadi rarra'ee jira. Kilaasiin nuti takka ayyaana jirutti sadaffaa irratti rarra'ee jira. Maal kun jennaan seexanarraa of eeguudha jenneetu qorichadha jedhani. Inni wantootni akkasii Oromiyaa keessa baay'ee saffiidha jechuudha. Baay'ee saffiidha. Inni akkuma kana maal godhanii harka waraabessaa kana kutanii dhaqanii mana sana keessa mana ishee jalatti rarraasanii jechuudha. Rarraasanii. Dabalataan maal godhanii gaafa sanga fardaa isa birriidhaan iddoo biraatti bitanii sanga fardaan baay'inaan gara paarkiin jirutti argama. Baay'inaan gara dabuutti argama. Achitti birriidhaan bitanii dhagaa galaana keessaati immoo dhagaa karaa dabra biraanii fichiisan jira keessanitti achitti fidanii mana ishee jala dhoksanii jechuudha. Ammas mana ishee jala dhoksanii maaliif akkas godhe dhagaan suni akka ishiin nagaa taatuuf akka ishiin adoodduuf agartanii dhagaa bishaan keessaa fudhanii dhagaa gurraacha. Akka dhagaan gurraachi kan barbaadame akka ishiin nama hundumattiyyuu fokkistuu jibbituu xorooftuu taatuufidha nama hunduma biratti. Akka namni hundumtuu ishee jibbuufidha. Dhagaa sana kan barbaadameef akka ishiin adooddu sammuun ishee akka hin hojjenne akka ishiin jaanjoftuu taatuufidha. Akka ishiin jaanjoftuu taatuuf jechuudha. Kanaatiif adoodduu afazaa dingis jedhuun adoochi namadha ilaaltu. Kan isheen yookaan inni dubbatu kabira isin kan dubbattan kan biraa walii galuu hin danda'amu. Garuu namadha uffata wajjin nyaata wajjin dhugdu inni agartu garuu hin jiru inni du'eera jechuudha. Qalbiin isaa fudhatamee adoodeera jechuudha. Itti dubbattanii daqiiqaa tossane booda deebi'ee isin gaafate aduwwee taasisanii akka taasisu jechuudha. Kanaatiif inni kan biraa maal godhan akka ishiin maraattuuf jedhan amma ilaala. Akka ishiin maraattuuf maalidha kun hunduu qe'ee sana furachuudhaaf agartanii ta'u mana sana furachuudhaaf. Kana godhu fagoomta ollaadhuma ishiitti agartanitti yoo ta'e ollaadhuma ishiittidha. Ollaadhuma ishiitu akka ishiin qe'ee sanarraati bin jetti gaafa ishiin baddu waa'ee qe'ee sanaa marrajaa qabu waa'ee qabiyyee mana sanaa marrajaa qabu booda ofii dhaaluudhaaf jechuudha.